obboleessan qabdu dhiira qoma dabbasaa dhiira qoma bidiruu kan gaachana kee ta'u kan roorroo kee aaru kan diina kees diree kan geeraru. Anbar abishee garbaat ati immoo abiiqee gandaan. Ilaamee qaaliu ergati godhaanti hunduu dhiiga cobse gadoodee wawwaatee mimmaasaroo. Artistii jechuun egaa albuudadha akkuma salphaatti hin argamu namni hundumtuu artistii ta'uu danda'u. Gootni baddaa qeella monii qaadin jiru kan diina sechee qawwee dhugulaaf. Gootni baddaa qeella monii qaadin jiru kan xaaliyaa cibsee kiree qabu. Dhaabbanni kun jalqaba hundaa'uu isaa yeroon dhaga'u hundeessutu waan guddaadha. Itti fufiinsaaf immoo dirqamaan qabuun hin bahan jedhee waadaa gale. Imaanaa guddaatu sin harka jira. Wanni har'a hojjettan bu'uurri har'a taa'u kun hegeree Oromoo hegeree biyya kanaa murteessee jechuudha. Kan kana caalu in the East Africa akka mul'attan abdii guddaadhaan qaba. Shakkii tokko hin qabu jechuudha. Raarsa kam nagaadhaan ni gaariidha. Wantoota jaaladhe jalqaba irratti gaafa sii kaasu miira kee gaafa namni si bira darbu garaagar gochuudhaaf wanti yaalte gaariidha. Dhumarratti gaafa qarshii sassaabattu jidduudhaan kaaraakterii isa kadhaadhuma sana faana kennaa dhiistanii dhiisaa sagalee kee irraa hin hubanna haali jettu sana isa jaaladheera. Mallaqa argatte sana immoo baastee hidhuun kee sun kaaraakteriin kun korniyaansaa durbadha waan ta'eef
moor waan san meera isaa kaawwate inni kun baay'ee wantoota jaaladhe keessaadha kan biraa baalaansii isteejii kee gidduu teessu ija keetiin baalaansii gochuu hin dandeessi yeroo baay'ee gara kanatti gara bitaatti ture bakka sididuu sanuma qofa gara sanatti ture gara sanatti jiguunsaa xiqqoo isa baala ija keetiin imajineeshinii keetiin arguu dandeenya waan ta'eef jechuudha isaan sana itti gochuu hin dandeessa gaafa seentu noormaalii rakkinni keessa isa kanadha malee rakkinna deemichaa hin qabdu turte gaafa baatu garuu maal goote kan biraa goote ishee sun immoo akka dogoggораatti wantoota argeedha sanaan ala dhugaa dubbachuudhaaf jaaladheera moor jalqaba gaafa kadhaatuma qofa ta'u wanta haaraa maaltu jedhe eegaan ture garuu ergasii saantima sana gaafa fuutu miironni jiran sun moor gara miirichaatti akkana deemuun taasisaniiru 8.5 siif kenneera. Bakka biraatti kadhachaa oolte dhufte? Manuma kiyyaan kadhachaa dhufe. Si lallaachaa turaniire maallaqa? Iddoo teessetti himu? Iddoo teessetti hundumtuu si didaa turan? Taayitti naa kenna malee karaarratti naan kenne. Karaarratti naan kenne. Naan galle? Yeroon iddoon taa'u kana dhufuuf deemu karaarratti naaf hin kennin ergan taa'ee naa kennan. Buusa kennaniiruu fi nargineen birriitti funaannatti baay'ee dabar. Ani immoo akkamittiin imaajin godhee nama bakka biraatti kadhachaa ture bakka jijjiirratee ammas kadhachaa jiru wayin imaajin sii godhe. Kan inni fakkaatus immoo haalli maallaqa walitti qabannaa keetii sana malee hunda isaanuu agarsiisaa turte imajineeshiniitiin hundi isaanii dhufanii si bira daddarbaa oolan. Isa kanatu ilaalaa yeroo gaafati maallaqachi keessaa funaante iddoo biraatti kadhatee dhufee hin jedhu. Sakamsii wayya. Lakki mijaan garuu akkas agarsiiseera yeroo isaan naa kennanii darban asiinis. Bakka baabtee yaada abtii irratti maal irratti walii gala moor isa siddaan irra nutti agarsiiste. Baay'inaan isadha. Okay baay'ina isaa. Malee anis yeroo bakka tokkotti argeera bakka tokkotti bakka sii kennan sana caala garuu kan sii kennan caala warra siin kennin irra nutti agarsiise kanaafuu akka waati baay'een hojjenne wayiidha fiilingii isaa abdiin kana irratti hin deeggara maaliifi namoota sii kennan sana baalaansii osoo goote normaali baalaansii osoo goote yaa'u xiqqoo nutti agarsiisuudhaaf baay'ee kennaniif jenna amma garuu isa siddaan moor nutti agarsiiste waan ta'eef namni kun xiqqaate bakka qarshii 2 qofa argateettidha fiilingiin keenya so garuu waan baay'ee qarshii sana baay'ee sassaabdeefidha yaada kana kasiif kaase I think. Yaa maallaqa hedduu walitti qabattee kanach wanta gaarii qaba wanta gaarii baay'ee bareedduu taatee qaba guddateera yoo inni garuu ani immoo kaachuu nan faalleessan guddachuun toonishinii keenya qofa dabaluu miti isa sana miti baay'ee as kaaraaktericha guddisuu namoota keessatti diiteelii kaaraakterii akkasiitu jira jedhanii guddisaa deemuu sana barbaada malee vookaalii kee toonishinii kee guddisaa deemuun sun anaaf guddisuu miti isa sana irratti hin guddanne point of view ke understanding jalatti point of view ke jaalladheera isa sana appreciate tun siin godhin darbu inni kaan yaadota kaachuun kaasanitti waliin gala stage baalaansii keetiin wal qabatee jabaadhu waan gaariidha 8 Araarsa rakkoowwan keessa cimina keessa kaasaniiru irra deebiin hin barbaachisu. Garuu anaaf immoo sakilaasii keessatti natti agarsiistee fi ani sheepsi gochuuf yaale duukaa naaf hin dhufne. Isa sanatti caala. Inni isaan kaasan achitti hojjennee irra yaadattoo ta'e. Gaafa namni si laatu fiilingii akkamii agarsiista fiilingii gammachuusa jedhu. Gaafa namni si didu. Qofa kan taaneef immoo develop godhee kan sitti waan namni si daru maal gootu yaadatamte. Applying goona sitti irraanfatteetta. Naati haa ta'u maaliif akka ta'e I don't know. 8 kenneera.
gargaara maaloo na gargaara na biran darbina obbolaaku. Na gargaara na gargaara. Maaloo na gargaara. Obboleessa ko maaloo na gargaara. Obboleetti ko maaloo. Na gargaari maaloo yaa obboleetti ko. Waaqayyo siif haa kennu. Namitti haadharaa jedhan. Kun maali sararri kun maali? Maal hojjetta taddinaa? Achi as natti dabartee kan koo keessa teessee fudhatte ka. Birrii niitiin ammaa birrii 10 silaatte amma dafiifti. Inumaan sin dhiisuu sin jedhe. Ilaa miilla keessa feesana itti sii dabala. Olaa sooftaa isa fidaa mala birrii kanas kaa'e beeti. Sararri kun maali obboleessa kun? Maal atu sirraa kun maal na galchelaa kun achi teessee yookaan immoo yoo barbaade achi dabartee gamatti kadhachuu dandeessa. Garuu iddoon kun natu sararatee kan kooti. Baay'ee madallaa koo keessa. Baay'ee. Abiran darbinaa maaloo na gargaara. Maaloo na gargaara. Dhufteetis rakkunum maaloodhaati rakkinni kee maaloodhaati rakkoomsi keessa maaloodha baay'ee dallaa koo keessaatis baay'eetis dallaa koo keessa achi taa'ee kadhadhuu barbaadde. Obboleessa waan inni ittiin dhaabbatu waaqayyo siif haa kennu eebbifame galatoome obboleessa. Waaqayyo siif haa kennu galatoomi obboleessa. Waan madaabbootti mitadhu naa kenni yaa waaqayyo siif haa kennu eebbifame. Kottu yoo barbaade lama kadhachuu dandeessa. Atis kottu. Ana akka keessa miteeshi walimmoo kan lol ati qoyisiin sararaasis. Ati as ammasitti kanatti hin darbin. Innis lammiima keenya ishi. Ati immoo kanachi hin darbin ammasitti. Kanaachitti akka barbaadan kadhadha. Ana akka keessan guyyaa guutuu irra oolu waan daabboo hojjetadheen naan nagaa. Abdi namichi kun lafa sararateetti kadhata miti daangaa isaa keessatti kadhata. So waan sana soodagachuu baate amma fakkeef gaafa achi deemte kadhatte sarara keessa akka namni sinti nabar erga barbaade sarara keessa cheeggoote sarara keessa jiraachuu osoo akkas goote more detailidhaan amma dhiphatu ni agarsiisa jedhee yaada. Inni biraa sagaleedha. Jalqabuma gaafa jalqabdu sagalee keetiin jalqabdee gaafa yaadattu edha isteejii irra jirta. Daftee ta'u gara karakterii nama sanaatti deemte. Achi booda immoo gaafa deebitu namichichi even osoo karakteriin isaa gaafa kadhatu sagalee biraatiin kan kadhatu iyyuu ta'ee namni karakteriin kun nama dulloomadha miti sagalee abdiitti deebite. Achi booda gaafas deebitu immoo sagalee sanaan dhufteeti immoo hin jira miti vaaraayitiin jiru sun yookaan gaafa kadhatu sagalee wayii gaafa deebitu kan biraa osoo ta'ee gaariidha. Isadha kan biraa immoo imaajination yeroo tokko kadhattee gaafa si bira iddoon itti agarsiistu hin jira imaajination yeroo itti agarsiistu hin jira gaafa si bira darban garuu tokko immoo isa darbee sana dhugaa geesstu fagootti sinii haa kennitan namichi dhufee si bira ga'uusaa si kennuusaa san imaajination irratti hin agarre. Sanaadha lama loluun homaa agasmara wanta aada sii godhe hin qabu daangaa keetti darbuun lolta kana hoo barre gahaadha lama loluun agasmara si isa nuti more irratti fokas gochuu qabnu dhiisnee kan biraa irratti akka fokas goonu nu goote dhugaa dubbachuuf kana caala jechuun dandeessa jedhee yaada. 7.5 anis akkuma isaan ta'e yaaddu jira immoo ture wanti gaariin immoo jira ture keessumaa gara facial expressionii kee irratti jira
Relaxationiin kee garuu overii ta'e. Relax gochuu qabna waltajjiitti gaafa baanu inni jedhamu sirra immoo dhufee ba'aa sitti ta'e. Akkati gara ergaa ijoo keetti hin darbinee fi wanta hojjechuu barbaadde sana bira akkati hin geenyee fi daangaa wayii akkati keewwattu si taasise. Yaaliiwwan wantoonni gaggaarii ta'an jiru. Isa haaluu hin dandeenyu. 8. Umriin isaanii meeqadha kaaraakteriin kee natti filatte? Uffanni isaanii akkuma kana? Uffanni isaanii? Uffatama xaaqiyaa imaamni naamna godhatee jira. Natti tolu hojjetan. 7 si kenneera. Jangan aku yang bisa cari saya boy. Mari kita tiket lah. Oke, darah. Gaariidha. Garuu wantoonni baay'een isaanii exaggerationii ta'an. Exaggerate ta'an. Fakkeenyaaf normaali waraqata gaafa kukkutee afaan kee keessa gootu namni tokko waraqata gaafa afaan isaa keessa kaa'u just imagine waan sana imagine godhi. Isa rakkoo imagination amma fakkii isa barreessitu ija kee dursa deema. Keenya afaan isa barreessinu faana deema miti. Dursee deemaa ture rakkoowwan imagination sana argeera. Sana ala akkuma isin jedhe bakka rakkoonni guddaan rakkoo maaliiti exaggerate ta'u. Jedhamti realistic gochuu rakkoo dhaabuu sanaatidha. 7.5 siif kenneera. Hojiin kee amma hojii gara paantomaayimiitti dhiyaata. More tu paantomaayimii ta'e waan gaarii natti fakkaata. 6 si kenneera. Okay. Anis yaada lammiitiin wal qabatee nan deeggara. Wanta amma perform goote tu marsaa jalqabaa irratti paantomaayimii irratti dhiyeessiteeti qabxii guddaa qabaatta turte. Maaf wantoota fayyadamaa turte baay'een isaanii gara sanatti shifti kan godhan. Akkuma kaachuun sii kaasee exaggerationii qaba ture. Exaggeration eessatti akka fayyadamnuu fi imagination eessatti akka fayyadamnu diiteelii isaa irratti
diiteelii iddoon nuti itti imajineeshinii fi exaggereeshinii fayyadamnu achitti ture. Amma garuu old kaaraakterii irra jira. Utuun dubbatiin amansiisuudhaaf yaaliitti taasiste gaariidha. Good. Garuu hamma konseptiin isaa nu jalaa badutti deemuu qaba yoo ta'e immoo nan amansiisu jechaadha. Kanadha 7. Masfin namni kun maal gochaa jira? Guyyaadhaa toora si'aa jahaati. Si'aatitti deeme natti fakkaata. Sa'aatitti deeme? Baasii eeggachaa jira. Natti fakkaata. Lakki baasii eeggachaa jira. Natti fakkaata jetteen naani. Sitti fakkaata moo eeggachaa jira? Eeggachaa jira. Baasii? Si'aatii ilaallata. Achumaan dhaabbatee achumaan ispoortii jammara. Ammas inni deddeeme ammas deebi'ee ispoortii hojjeta. Hayyee namni baasii eeggatu maal godha? Ati taaksii yookiin baasii gaafa eeggattu haala kamiin eeggatta? Nan ta'a. Teessee eeggatta? Noo kennan dhaabbadhaa yookiin nan ta'a. Nama kana adda kan taasisee daandii walakkaa irra dhaabbatee sochii qaamaa taasisuu isaati. Even inni biraan immoo jaarsa ta'uu isaati. Garuu nama baasii eegu argaan turre. Maal akka ta'e beektaa? Wanta ati natti agarsiiste irraan kan hafe imajineeshiniin biraa kireet godhadhee arguun qabu. Kiyyootiin alaattidha imajineeshiniitiin kan deemee kaaraaktarii kana diiteelii arguu danda'u. Isaanitti yoo mul'ateera ta'e hin beekan. Nama baasii eegaa turre hin argineen. Nama baasii eegaa ture hin agarreeni. Nama ispoortii kaaraktericha baay'ee miteet gooteettaan baay'ee haala ajaa'ibaan garuu istooriin qabu ture. Istooriin isaa hin beeku.
Inni dhufee sochii qaamaa taasisee okay namni kun yookiin konfiliiktii taasisellee intarnaalis haa ta'u eksternaalis haa ta'u waan inni gochaa ture sun ispoortii isaa irratti qofa xiyyeeffatteeti fi kaaraaktericha imiteet gochuu irratti malee istoorii akkasiin kireet godhee fi kanan immoo dabarsee yookiin immoo namni kun baasii kanatu eegaa jiru waan kanatu saquun namaa yeroo kana godhee jettee wanta ofii keetii kireet gooteen hin qabdu. Hanqinan argee jecha inni imiteet gochuu kaaraaktericha arguu gaariidha. Diivlooppingii irratti garuu wantoonni beezikaalii ba'uu qabanii isaaniin hin finneedha. Na argatteetta? Yaada koo. Masfin na argatteetta? Kaaraaktericha akkuma ilaaltetti fiddee lafa keesseetta. Isa sii jaalladheera. Waltajjiif mijeessuuf yaalteetta. Yaalte moor garuu kaaraaktericha of laataa ture ba'uu danda'a ture. Isa sanarratti inni kaaraaktericha imiteet gochuu haala sochii namichaa gasharii ati fayyadamtee piroopii kee duukaa tachi ati qabdu good garuu adda kan taasisu akkuma daawwataa kamiyyuu alatti arganii dhiisuu qofa miti waltajjiitti fidanii artistikii godhanii amansiisuu danda'u keenya. Ifaadhaa Masfin qabxiitii wal qabsiisee miti. Understandingii akkas akkati qabaattuufidha. Kanaachi wantoota gaggaarii ta'an baay'ee qabda. Wantoota ati diiteelii ilaaltee itti fayyadamte jiru 8. Masfin bareeda ture wanta hojjette gaariidha. Namicha jalqabuma kaasee argaan ture dulluma isaa jechaan ture koostumii keerraa kaasee haala deemtii keerraa kaasee wantoonni ati haala itti fayyadamte baay'ee bareeda ture. Wantoota gaggaarii baay'ee qaba. Yaada abtiin jedhan jedhe baay'ee isaa kan itti walii gala. Maaliif asirrattis barreeffadheera diviloopimentii diviloop ta'uu irratti qoshee rakkina qaba. Isa malee imaajination an fakkeef baasii eegaa jira ergeette jalqaba maybe akka introotti nama baasiin jala darbee dhaqqabachuu jedhe jala darbuusaa osoo agarree baasiidhaaf jenna. Amma namichi kun ani noormaalii dhaabbatee nama eegaa jiraattan fudhe. Bitaaf mirga laalta waan ta'eef daandiirra taanaan baasii gaafa eeggattu baasii qofa miti kan daandiirra deemu konkolaataan biraan darba miti. So gaafa konkolaataan wayii fageenyaa dhufee si bira darbu ijaan imaajinashinii kee keessatti nuti waan isaan arguu danda'u qabna. Isa malees immoo naannoo kee fakkeef baasii namni eeggatu nama tokko qofa miti darbees kireetiivitii achirratti wanti dabalamu jiraachuu danda'u qaba. Akkuma abteen jedhe isuma agarsiisan imiteet gootee fidde imiteeshinii isaa irratti gaariidha. Achirratti garuu addaapteeshinii gara waltajjiitti gaafa finnu wanta aadatti goonu sanatu xiqqoon alaa irraati. Isa malee fakkeef eeguu numti miirri eeguu guddaadha miti fakkeef saatii daqiiqaa 10 gaafa ga'e baasii osoo daqiiqaa 10 osoo ta'e achi booda 20 osoo ta'e miirri daqiiqaa 10 irratti qabduu fi 20 irratti qabdu qixa miti garaagarummaa qaba. So eeguun kee jalqaba mirgarraa eegalee normaali eeguun wanta normaalidha miti nama eeguun nama beellamtee eeguun baasii eeguun normaalidha. Kanaafuu bitaa mirgarraa jalqabdee isteejii kee fayyadama isteejii akkasii ta'u nuffuu kee immoo gara bitaatti osoo geessite dadhabuu kee agartee isteejiin kees hiika sii qabaachaa deema jechuudha. Kana diiteelii ilaaluu jechuun gara isteejiitti waan tokko gaafa finnu tokkoon isaatiif vaaliyuutti kennuu jechuudha waan biraa miti. Isa kana guddisuu. Isa malee haalli bayitii keetii xiqqoo jaarsummaa kee dargaggeessa alaa ta'e. Jiramti amma dhumaatti amma isteejii irraa baanatu waan sana osoo eegganne gaariidha. Imaajinashinii akkuma amma siin jedhe imaajinashinii kee xiqqoo isadha diviloopimentii santu garibee sana ala garuu kaaraaktericha jaaladheera. Moor iddoo okkoo qabattee akkasitti of hooqxu sana namichicha akkasuma godhamini ati immoo isaarra guddisuu dandeessa maaliif irra caala keessan gubbaarra amma keessan fa'aa osoo godhatte waati hin dandeessa keessa galchuuf isa achitti wanti kun artistikii ta'uu danda'a jedhee yaada. Sanarraa kan hafe kaaraakterichi oodidha haala hojjette jaaladheera 8 siif kenneeraanis. Masfin hojii gaarii hojjette yaada hiriyoota koo irrattanis waliin gala. Keessattuu yaada duraa afteen kaasee istoorii atammata kan nu dhiyeessaa jirtu without dialogiidha. Dialoogii hin qabu. Gesturii kee qofa fayyadamteeti kan nuti istoorii sana nuuf naariitu godhaa jirtu. So kun immoo xinnoo ulfaataa taasisa sitti jechuudha. Dandeettii kanaan akkamittiin odeensii koo akkamittiin amansiisatu sagaleen dubbatiin akkamittiin istoorii isaa ibsaaf kan jedhu itti gaafatamummaan sasirra bu'aa jechuudha. Anis naaf hin galle maal akka inni godhaa jiru jaarsa. Jaarsa argeera garuu maal akka karoorri isaa maal akka ta'e maal barbaada akka inni jiru maaliif akka kana ta'aa jiru hubachuu hin dandeenye. Isa kanadha kan kee
kan itti nu ibsuu qabdu itti gaafatamummaan kee jechuudha. Istoorii isaa sirriitti nu ibsu sirra ture. Jecharii makeetiin dirqama diyaaloogii baasisiin jechaan jiru. Inni kwaaliitiidha ariifi gaariidhas wanti hojjetame. Garuu beekuu qabna nu hubachuu qabna. Nu ibsuu qabda. Isarratti xiqqoon kina argeeraanis. Inni taanu jaarsi sun maal gochaa jira? Diippilii fudhatteetta wanti jaarsi sun godhu hundumaa. Takka takka siiniin argaa jira, masfiniin argaa, takka takka jaarsan arga. Mbaataa illixa. Akkasummoo ta'uu hin qabu. Kaaraaktericha erga uffannee kaaraakterii masanaan xumuruu qabna jalqabaati amma xumuraatti. Kaachuun kaaseera. Adumsi kee takki kan masfiniidha, takki kan jaarsaadha. Gidduu gidduutti dagachaa turte. So isa kana sirreessi waltajjiis kana caalatti fayyadamuu dandeessa turte. Isa sitti yaadi. 8 sii kenneera. Maqaan koo Waaqtolaa Baqqalaan jedhama. Barataa Abbaa Lataa Aktiin Gakkadamee. Egaa haalli qormaataa irraa baay'ee bareedaa ture. Qormaatii marsaa kanaa haala bareedaadhaan waan darbee waanan qorame waanan fudhadhe natti fakkaata. Isa yeroo kaan irraa adda waan ta'eef baay'ee itti gammadeera baay'ee natti toleera. Qormaan irraa kana duraarraa waan inni adda godhu xiqqoo ala baatee nama adda ta'e amala addaa kan qabu hawaasarraati. Adda baatee kaameraadhaan fiddee dhufuudha. Inni immoo qormaata kana dura jirurraatiin addaadha. Qormaata kana wanti adda godhu jireenya karaa namni kamuu karaa irratti jiraatu sana isteejii irratti akkamitti qopheessu haala kamiin odeensii keenyatti agarsiisna isa jedhu sana. Mudannoo na mudatee jira eejjee kaaraakterii barbaacha iddoo baay'ee deemaa turre isaan keessaa tokko piyaasaa naannoo Giyoorgis jedhamudha. Achitti nama dhaabbannee viidiyoo waraabaa turreeyyuu akkamitti waraabdu sun jedhamnee bilbila keenyarraa fudhamee amma balleessuutti ga'anii turanii isa malee immoo nama tokkotti hattoota fakkaachaa turre gaafa iddoo tokko dhaabbannee sirriitti nama hordofnu hattoota dhasinuu jechaa turan. Yaa wanti adda ta'e wanti nu mudatee jira observeeshinii gaafa baane naannoo 4 kiiloottidha kan nuyi baane iddoo sanatti poolisootaan qabamnee turre akka carraa ta'e sababiin isaatuun beekin gaafa waraabnu bilbila keenya ol kaasneetu kan nuyi waraabaa turre. Na poolisiidhaan qabamnee waan akkasii ture. Jalqaba waraabamuudhaaf namni kamuu eeyyamamaa miti. Yeroo waraabuuf jennu kaameraa dhoksinaa jenna. Garuu somnee namticha interviyuu gochuu yaaleera waamee ofitti jechuudha. Darbees immoo namticha fakkaachuu jecha kostyuumii nama barbaachisu isaan kana baay'ee barbaadutti baay'ee rakkadhee isaan kana turan. Egaa akka achitti ilaallutti salphata achitti finnee iddoo matii tokkotti fakkeessuun baay'ee salphaadha. Garuu immoo isteejii irra ta'ee isayyuu qormaata ta'uusaa yaadaa gaafa hojjennu baay'ee ulfaata. Akka agartee bakkeetti agartee miti isteejii irratti gaafa hojjettu addadha. Isteejii muuvimentii kee eeguu qabda, baalaansiisaa eeguu qabda. Isa malee immoo bareechiteedha kanatti agarsiisuu qabdu. Akkuma agarteetti bichaa miti kanatti achirratti mul'istu. Daanyoonnis hin jaallatu hin jaallatanii kan jedhus hin jiraata. Garaagarummaa guddaa qaba jedhee yaada. Dhugaa dubbachuuf gaafa wanta argite tokko fiddee dhuftee asitti gaafa dhiyeessitu xiqqoo ishee jechuun wanta sanarraatii xiqqoo gadsi jalaa bu'uu danda'a. Garuu amma danda'ametti immoo isa fakkeessuu yaalleerra. Irra jiru dhugaa dubbachuudhaaf gaafa hojjedhee bahu dhugaa natti hin fakkaanne gaafa isaan barsiisonni harkaan harkutanii waa isaan natti qoosa wayii natti fakkaate. Garuu gaafan keessa seenii miira isaanii ilaalu immoo baay'ee waan jechan dubbadhu jechuudha. Baay'ee natti toleera. Amma kana eegne garuu hojjedhee irratti natti hin fakkaanne fiduuf yaaleera. Garuu barsiisonni kun natti gammadaniif. Tolee galatooma.